بيفتو بجامد عندنا ديسان أنا ومان قوني كدي بيها ليش نهربسني كان دورهم بليسي تنان جتنا يا وبليت كوي وست بليسي يوم ما تكرربس إيفا ما نقولي ما تكيل إيفا ما نقافت جدين جالك وفي ياسين أنا رأب جدين تان إيفا ما قافت نيجالي كان أول مونا من كرتن أما سموكر أشانجرو ummata tan dabarsee kenne sunitti farada akka barbaadan godha feetan arrabsa feetan mana bana dharagada feetan immoo micayyoon tun gaarii goote jedhaato suura shi background godhadha kalas kana bicha sinin jedhan maaliif haadha namaa akkanatti gadi baanee arrabsan baay'ee yesus safuu dabbo madahana lamal ilmu dubartiirra ummamtee hin jedhe mana keessa darbe hay dubartiirra ummamtee intalli kun hin jedhe madahana lamal فس قدس لمن ياهم قاس كان بقى أنا أسولي بربادو أسولي اللي كانوا الفايدة قبل يجادو قالوا أرمو وريك كنا مدى جراكي ساق أبدا جولي خانين كتام تيني guys جولي خانين أما جولي خانين تفلالو وتما جمعني يوهنا ملا مثالي sargi way dhaqee gammade haadha filma wajjin deemu yoon arginan gaddaachuu madhaabadde yoo guyyaa dhaloota kooti ta'e hin gammadu maaliif oduu haadha ta'e gonni koo jiraattee hin jedha yoon immoo bakka abbaa fi intalli wajjin deeman naqee arge hin gammadu geetaan misikiriin ijoollee abbaan qabne eessa yoo deeman hin gammadan nama naa dhiisa eessa yoo seenan hin gammadan maaliif akka ta'e beektu gize hunda ishuma yaadatu ani amma gize hunda gammachuun ilkaan koote ranjo garbeeli yoo gaafan dubai dhuf odooshin dhuftee kana agartee hin jedhe gaafan hawaasa kana biratti hawaasni kun na jaalatu odootiti yookaan uummanni oromoo na jaalatti agartee hin jedhe sinigalee arra sinitti maddeemti kana gaaddanyaan karaa keessaa sofsiisuun jiru gaayis bakka gaaddanyaan qabu yooni kongiraa tokko godha odooshin kongiraa kee kana jiraattee agartee hin jedha sinigalee gizee hunduma gadda keenya ijoolleen haadhaaf abbaan qabu gadda keenya gammachuu keenya gubbaa gaddi keenya gizee hunda akka jiru bara sargii kiyyarratti hin gammadu unkaan kaanii miti guyyaa sargii kooti gammadeen kolfu booni maa boochi mucaasun jaalachuu simte haadhi shishee maddii dhabamu boochi geedaa sanitti gizee hunda ijoolleen cabaqamu ijoolleen obboleessa dhabe hin gammadu ijoolleen obboleettiin dhabde hin gammadu ijoolleen haadha dhabillee akkas ijoolleen abbaa dhabillee akkas nuti immoo ijoolleen as jirru kun muuluun keenya madoofnee jirra camnee jirra amileen keenya gadi bu'ee jira ani immoo kana hunda keessa waaqayyo galataa argatu obboleettii takkitti bichaan irratti raafadhu jaaladhu nan kabajanaa jiraachaarti ganaallee hin jiraatti isgaanuu yeroo masgin ishii qaba shangalee sanaafuu guys ittiin haadhaaf abbaadha nama na rabsina haadhaaf abbaan koon akkanaatti hin jedhinaa nama hin jechisiisu nama cabsaa yuubani intalli kaleessa maatiin koon akkanaatti ammana isaanii dhaqee guys cooma murtee naan kennani hin beekti akkamitti akka mana sana seenee ba'e garuu irraan dubbadhu ምክንያቱም ማቲን ወመን አንጎል እንተልቱ ማቲው ህንቤቱ ሲጀመር ማቲ ሰነብረት እንጉደን ሃዳ ከሲት ወልጀቴነ መላል ሰነብረት እንጉደን ሃዳ ከበጀምቱ ሃዳ ጉዶ ሰነብረት እንጉደን ሰነገለ ኡቶ ከበጃ እንጉደቴ ሃዳ ነማንጡ ኡቶ ከበጃ ቤቴ አባ ኑጌ ኮት ሴኒ ኑጌ ከነ ኬሳ ዶኮ አትስ ቦሩ ሰበበ ኪያንገሪ ገለበጣንታ sinigalee utoo kabajaadhaan guddattee utoo kabajaa beektee haadha xiyyan tuttu sinigalee ani immoo kana booda gaayis dabarsee isinitti kenneera ijoolleen akkanaa caba qabdan wanni kun borus iftaanis numarra deebi'ee ga'a miti mucayyoo kana seera naa gaafachiisuu dandeessu taana adaraa oromummaa naa gaafachiisa beerut keessa jirti paaspoortiidhaan Itoophiyaadhaa baatee
warri narra dhowuu dandeessanii miti. Akka ishee seeratti naa dhiyaattu. Ana aarsaa hundanan kaffala. Damooza koo ji'a jaan hojjedhu mucayyoo tana. Onkan naa qabsiisa biyyatti galcha biyya keessatti naa gaafatamtu. Okan immoo Bilis Oromoo isin kana naan gootan taanaan ani garuu hin jiraadhu guys gammadee hin jiraadhu. Mikinaatu akka isheen dhukkubsatti kana isheen dhukkubsatte arguun barbaada. Haadha fi abbaa ishee akka naa godhan jedhuun. Mikinaatu isaan uumaman hin goone. Isheen na miidhamti akka isheen na miidhamtu odoon ta'in akka seerri jiru haa bartu. Innaa yeroo keessa jirti. Seerri jira rakkoon hin jiru. Wal gaafannaa wal keessasnaa maqaa koo waamtee haadhi biiftu kan akkasiiti. HIV irraa fixeetteerti. Rakkoon qabu. Sigalee achillee biyya seerri jiru jirta. Sirriitti bareechinee walii goona. Naadammoo guys warra as jala jirtan ijoolleen beeru keessa jirtan warri ala hojjettan keessan baana dubbisa. As taa'ee seenadhaaf waan bareeda tokko gochuun qabaani guys. Waan bareeda tokko gochuun qabu. Godhee agarsiisuun qaba. Sanaaf waaqayyoo waaqni na uumeen nan gatiin malee ati intalli namaa olla buustee gadi na buustee darajaa kiyyaaf gootee ziggootee maal irraa hir'ista maal laa gootan maal kootu kaffii irratti maal akkamittiin immoo dubartii akkanatti afaan baafattee safuu dhabaa safuu jiraam maali yoo tiiktookii biyuu guddifachuu barbaadde koo waan biraadhaan biyuu guddifachuu hin dandeessi. Ishii boru dhugumaan deebiteetuma nama faana haasofti. Boru deebiteetuma ilmoo dubartii wajjin haasofti. Isti dubartii akkamiitu gastii ishii irra galee wajjin haasaa kana booda. Maan guys namni si jibbaa bar namni si sodaatama. An biiftuu wajjin nyaattee dhudhee akkana goote anarraa hin dhaabbatti ana na dhiiste siin jedham namni sitti qayyarama. Malati kabajaa keetiif kabajaa maatii keetiitti maatii kee jaalattu maatii kee kantiibaa san warra ajjababanii deeman san akkamitti kiiloo isaanii akkanatti gadi buustaa kiiloo kiyyaa mitiin kan gadi buusteeti maatii kiyyaa mitiin kan arrabsite kee jedhama kun akkamitti kiilootii amma naan lakkoofta akkamitti madaallite waan xiqqoo tanarra dhaabda garbeelisa fuudha yee madaala namaallee ani intala kantiiba dhama maalidha abbaashi maal jettee intala kantiiba taate akkamitti bakka xiqqoo tanatti argamta. Dammoo dhugaa dubbanne yoo ta'e yoo dhugaa dubbanne yoo warri kee ajjabamee deeme ati maal goota mana arabaa keessa nuyi koo warri mana arabaa hojjennu warri biyya keenya keessa baanee biyya ormaa hojjennu jireenya jijjiirra naaf haadha keenya jijjiirra abbaa keenya jijjiirra kun immoo jechuudha kaayyoo qabna kaayyoo keenya bareechina jennee biyyaa baane ati immoo intala kantiibaa yoo taate intala abbaan kee akkanatti xiyyaaran balalee yoo taate maal gochuu biyyaan baadeemte gaafidha guys gaafidha garbeelin misikiriin intala akkana abbaan qabeenya qabu ta'e maal goota biyyaan baate maal haadhoo garbeelin guys sinin dhibu dhuguma amma naa dhufee bar yoo intala warra akkana qabeenya qaban taate maal gochuu biyyaan baadeemte waan haasofnu baruu qabna guys waan haasofnu baruu qabna namnu muudii nutti qabata guys kan intala kantiibati an intala kana yoolleen kantiibaa haadhoo ol jedhanii si ilaalan garbeelin baay'ee si kabaju baay'eellee si jaalatu baay'eellee siif dhaabbatu so ati intala kantiibaa odoo hin ta'in ani intaluma namaatu siin hin jedhu mikinaatu ilmoon namarraa uumame ilmoo dubartii jecha akkasii angaas garbeelin waan na dhibe keessa akkamittan jecha sana afaan baafadhaan ilmoo dubartii akkamittan jecha sana afaan kiyya keessa ba'a na hudhaabar jechuma sana dubbachuudhaaf na silliska sin sillisku gaayisen ganaa gumnaa dhiisa ganaa gumna ganaa shi gumna ganaa hin gubatti ishee hin gubatti sila kanaafuu guys ijoolleen as jala jiran kun hundi isaanii odoon galchee hundi keessan akkasiin dhukkuba keessan ol baatanii dubbatachuu barbaadan beeka dhukkuba kiyya kan akkasiin dubbachuu barbaadan beeka garuu sin hin galchu guys maaliif miira keessa gallee nama ormaallee arrabsuun barbaadu abbaa namaallee tuquun barbaadu haadha namaallee tuquun barbaadu gini immoo guys maafarrafa taa'een jira bar mul'adhu kini taa'een jira mul'adhu Arus nangis, tapi tu naik guys.
Yaa akka ijoollee kantiibatti soosaawwan akka ijoollee hiyyeessatti hin teenye gaa'e. Akka ijoollee kantiibatti yoo jiraachuu baanne akka ijoollee hiyyeessatti jiraachaa jirra. Kun immoo hiyyummaa keenyatti fuudhu. Hiyyummaa keenya kana hin tuffannu gaa'es miskiinaa noomaan qabu garuu intala kantiibatii miti. Akka intala hiyyeessatti immoo jiraachaa hin jira gaa'es. Nu uffata kanallee waaqa namannaa bite hin qabu. Intala hiyyeessatti uumaan qabu. Intalaadhaaf abbaan qabneedha uumaan qabu. Guys, akkamitti hambisootii kana eenyurratti hambaaffadha guys.